Nagaan siniif haa baay'atu hordoftoota chaanaalii kooti. Shamarra fuuna akkam jirtu nagaa keessanii ilaala birraa laalaa isiniin jedha birraa Itoophiyaa. Viidiyoo kana laayikii sheerii godhaa. Har'a immoo kophaa kun deemaa jira. Kun hospitaaladha. Hospitaala gadi beela isinii waraabedha. Kophaa kiyyaan deemaa jira lafa fagoo kana kaa. Obbolaa baay'ee jinna ladheetiin kophaa deemaa jira miti waasin garra olaabaa buutan akka ishiin nama rarte kutaadha isiniin jedha. Masqalli gaafa aduu yoo miti jimaata masqaladha jiran. Masqala baay'ee geessan jechuun ga'ee isiniin jedha. Ababaa tana lala akka ishiin bareedu harka kiyyattan gurradhe. Baay'een dadhabee jira. Isaa kophaa koo waan hin deemuuf kophaa ishoo ko maaliifan deema laata waan hin deemuuf immoo guyyaa biraa isinitti har'a isinitti himu isiniin jedha. Warri gaaffii na gaafachaa turtan beekuu dandeessu. Kanaafuu guyyaa biraa isinitti hima waan kophaa kiyya deemuuf isiniin jedha. Jirtu yuuyii walirraa babbannee jira. Gidduu kana immoo biizii ta'een jira. Obboleettii kiyya bira ishii deesse sana deddeeman jira jechaadha. Daa'umsi ishee opereeshiniidhaan waan deesseef sila sanaatiif hin badeessiniin jedha. Gargaaruuf jecha itti deddeemaa jira. Kanaafan badee hordoftoota kiyyaa kanatti nakkata viidiyoo jedhu dhabee baay'ee biizii ta'een jira. Lalaamma ganama kophaa kun dhufee amma salaaduu sa'aati 6 ta'e. Misaan darbee hin nyaanne beela'een jira. Kophaa ishoo kiyyaan deema jechaadha. Nama baay'ee jinna ladhee gizeen kophaa deemu ummanuma bareeda. Eema bareeda hin jedhee bara. Namoota akkallee dhabee isaa aduu laala. Baguma xilaa yoo ofirra qabadde doon xilaa qabachuu baadde. I don't know. Maaliif nurraa baddee tankaa kanattan badee akkattan viidiyoo jedhu dhabee. Viidiyoo akkaataa itti yuutuubii akkamittiin banatu akkamitti yuutuubiin namaa kaffalaa jettanii gaaffii na gaafattanillee hin jirtu. Akkasuma lakkoofsa kiyyallee na gaafattantu jirutu koomentii keessan nan argaa arguu dhabee miti tuffadhees miti jechaadha. Obboloota kiyyaa wanta isinii galuu qabu baay'ee xiqqoo ishee micoosa irratti obboleettii kiyyaa san irratti waan hin qabamee jiru. Daa'imti ishiis fayyaadha ishiinis fayyaadha galata waaqa. Innaa xiqqoo ishii opereeshiniidhaan gizee dahanii madaan hin dhukkubaa namni gargaaruu barbaachisaa sila saniif jechaadha. Kaleellee biraan ture dheengaddas biraan ture waan ta'eef karaan hojjedhullee hin qabu. Gaafa irraa viidiyoo hojjedheen ture garuu bira ga'ee warradhee ishee argee warradheetu keessi kiyya nan gammanne kanaaf asiim jedheetuma viidiyoo hojjechuu dhiisee. Isiniin jechuun barbaada hordoftoota kiyyaa isiniin deebisa. Warri gaaffii na gaafattan isiniin deddeebisa. Ofii kiyya ammoo har'a mana yaalatti waan ta'e waan hin qabuufan dhufe jechaadha. Waan hin qabu san immoo guyyaa biraa isin hima. Har'a ni himamu. Maaliif hin himamne seetan afaan gabuutti waan hin jiruuf. Afaan gabuutti waan hin jiruuf beela'ee waan hin jiruufu. Wanti sun beela'anii gizee jiran hin dubbatan jechaadha. Yeroo quufanii garaan nama ka'ee guuttatanii yeroo jedhan waan akkasiitiif han deemee kanaafan deemee wanni kun kanaa siniin jedhee isinitti hima jechaadha. Amma lafa fageenyarra deemara. Isaan bara gidduun deemeteran akkasumatti yoo fullee malee. Daandii isaa irra hin beeku nama gaggaafadhee sanan dhufe isiniin jedha hordoftoota kiyyaa. Kanaaf akkas isiniin jedha hordoftoota kiyya fageenya kanarraa hin deemaa jira. Kaayii maalan godhaa miti. Yaa daandiin lakkuun oddaka sana jira. Ani immoo kanan irraa ol goree tanan deemaa jira jechaadha. Sababiin isaa waggaa akkanaa oduu nama wajjin deeman qabaatanii baay'ee gaariidha. Inni abbaan manaa kee maalis wajjin hin deemnillee yoo jettan. Inni immoo mana barumsaatiif micayyoo kiyyatuuf yuunifoormii fi daftara moo maal jedhan isa yoo inni nagne moo walga'ii qabu yoo inni nagne moo hin kennanii fi sila saniitiif inni immoo achi deeme walga'ii ani immoo har'aafuu hin danda'u waan ta'eef
kophaa kiyya dhufee isiniin jedha. Daandii gara sirraa fuudhee tanan gara maali walumaan akkatti deemee dhufe kophaa kiyya jechaadhaan beeku waan ta'eef dura nama wajjin nan dhufe yeroo nama wajjin hin dhufu akkanuma garuu yaa waan caakkaa ta'eera waan ta'eef birraadha. Birraa booqa birraa kan jedhasun kunoo kana isiniin jedha kaa hordoftoota kiyya baay'ee tokko namatti tola baay'ee Itoophiyaan amma baay'ee das namatti qabaaboon daraaree minaan gahaatii jiraa wanti hunduu isiniin jedha akkana fakkaata kaayii akkatti dun nama qabaatanii nama wajjin fataadhanii deemanii ba'eessa gara baadiyyaatti waan handeewu amma gara magaalaatti na jida barsa malee baadiyyaa kanadda in ulfaata maaliif eenyuutu hin jirre waan ta'eef maashinii bajaajiin ganamas eeggadeen dhabnaana kottee kiyyaannaan ka'edheen deebi'ee immoo ammas immoo hin arganne bajaajii gaarii bichaa jira gaariin immoo isheen nama urguftii maal hin godhaan minaan hin nyaanne akkasi kaa hordoftoota kiyya akkana kunoo biyya akkana fakkaata ganaa kunoo laala tulluu mannaggashaa argitu ganaa achitti gala lafoo kiyya mannaggashaattan gala isiniin jedha kophaan deeme kaarra waggaa akkanaa ollaa baay'ifachuu gaariidha wajjin fataatti deemta yeroo gaarii naaf qabaadhaa turtii gaarii viidiyoo isiniin hojjedhaa tasgabbaa'ee yoo warradhee fataa godhee isiniin hojjedhaa na borullee siisterii kiyya biraan deema isiniin deebisaa koomentii keessan hunda isaa iyyuu laala tanan isiniin deebisa isiniin tuffanne obboloota kiyyaa waa isin na gaafattanii isiniin deddeebisadhee yaada yeroo gaarii turtii gaarii naaf qabaadhaa baay'ee isin jaalladhaa. Bye bye.